Akkam jirtu kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota qophii gaaffilee keessanii. Egaa gaaffilee simbiraanuu qaqqabee qabannee dhiyaannee barsiisaas affeerree gaaffii keessan isiniif deebisuudhaaf qophii keenya xumurree kunoo qophii keenya eegalleedha kan nuti jirru. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin taatanii akka nu hordoftan immoo kabajaan isin affeerra. Akkuma yeroo kaanii gaaffiin nu qaqqabee jira. Gaaffichi maal jedha isa jedhu waliin ilaallee barsiisaan keenyas immoo as istuudiyootti argaman gaaffii keenya gaaffii dhiyaateef deebii kennu nu waliin tura. Gaaffichi akkas jedha. Akkam jirtu qopheessitoota qophii gaaffilee keessanii. Qophii keessan guutummaatti hanga jedhamutti nan hordofa. Har'as ani wanta gaaffii natti ta'e gaafachuufan jedha. Ani abbaa gaabbii hin qabu. Abbaan gaabbii koo kanuma abbaa fi haadha kooti. Maarree gaafa abbaan gaabbii koo maatii koo biratti tsabala mana facaasuuf dhufan harmeen koo qarshii ta'ee ni kennitiif. Sirrii dhaalaataa ni barbaachisaa qarshii kennuun jechuudhaan gaaffii ishee nu biraan geessee jirti. Nutis immoo egaa gaaffiiwwan kana ilaallatan barsiisaa keenyaaf kan dhiyeessinu ni ta'a. Nu waliin tura. Barsiisa duraan dursa eeyyamamaa waan taataniif guddaa galatooma. Egaa hordoftuu qophii gaaffilee keessanii kan taate gaaffiin amma dubbise nuuf dhiyeessitee jirti. Mee gaaffii kana waliin kan wal qabate bu'uura isaa yookaan hundee isaa irraa kaasnee haa ilaallu. Egaa waa'ee jireenya gaabbiidha kan isheen kaaste. Gaabbii jechuun maal jechuudha? Gaaffii jedhu irraa jalqabnu. Galatooma. Gaaffiiwwan bifa kanaan hawaasa keessaatii ka'anii karaa TV waldaa qulqullootaa akkas deebii irratti kennamuunsaa baay'ee kan jajjabeeffamuu fi baay'ee barbaachisaadha. Akkuma beekamu manni kiristaanaa keenya gaabbii irratti barumsa ifa ta'e kan qabdudha. Kanaafis gaabbii yookaan qalbii jijjiirrannaa kan jennu yoo ilaallu jechi gaabbii jedhu giizirraati nissaha kan jennudha. Hiikkaasaa yoo ilaalle gaabbii galee kan deebi'ee badiisaa isa duraa sana kan dhiise jechuudha. Gama biraadhaan immoo hiikoo biraa yoo kenninu namni cubbuu hojjedheera, waaqayyotti balleesseera, waaqayyotti gaddisiiseera jedhee amanee yoo fudhate gaabbii galeechaadha yookaan bifa gaabbii hiikuu dandeenya jechaadha. Karaa biraa namni fakkeenyaaf cubbuusaa amanee jechaadha fudhachuudhaan gaabbiin cubbuusaa amanee kan fudhate yoo ta'e gaabbiidha. Gaabbii galee jechuu dandeenya. Keessumaati amma namni cubbuun hojjedhu jechuu danda'a. Garuu namni kamiyyuu namni cubbuun hojjenne hin jiru. Cubbuu haala sadiidhaan hojjechuu dandeenya. Tokkoffaa yaadaan cubbuu hojjechuu dandeenya. Yaada keenya keessatti cubbuun hojjenna. Lammaffaa immoo dubbachuudhaan jechaadha. Yeroo dubbannu namni nama arrabsuu danda'a, nama amachuu danda'a. Dubbachuu irratti amma namni amiillee hin ta'in malee jedheeti nama mataa oolla
jechuma kanallee kaasee jechaadha. Kanaaf cubbuu hojjechuu danda'a jechaadha. Sadaffaa irratti immoo gochaan jechaadhaan cubbuu hojjechuu danda'a. Namni hatuu danda'a, sagaagaluu danda'a, waan baay'eedhaan cubbuu hojjechuu danda'a jechaadha. Kanaaf namni cubbuu gaafa hojjetu immoo wanta sadii dhaba. Cubbuu hojjechuudhaan namni kan dhabu jechaadha. Tokkoffaa irratti mataa isaa dhaba namni gaafa cubbuu hojjetu. Lammaffaa irratti wanta kan waaqayyoo ta'e hin dhaba. Sadaffaa irratti waaqayyoo nuun dhaba jechaadha namni gaafa cubbuu hojjetu. Kanaaf gaabbiin immoo namni cubbuu isaa kana balleessaa isaa kana amanee gara waaqayyootti kan deebi'u yoo ta'e jechaadha. Gaabbii gaafa kaasnu jechaadha. Gama biraa gaabbiin walitti bu'iinsa foonii fi lubbuu keenya kan walitti araarsitudha gaabbiin jechaadha. Maaliif foon keenyaa fi lubbuun keenya yeroo baay'ee waliin galan. Foon akka barbaadetti jiraachuu danda'a. Lubbuun immoo waa'ee jireenya bara baraa waa'ee yaadduu fi hin dhiphatte jechaadha. Kanaaf yeroo baay'ee falmiiti jira. Namni gaafa gaabbii galu garuu kun lamaan isaanii walitti araarsuu danda'a. Keessumaati amma namni yeroo baay'ee namni tokko nama cubbuu kan hojjetu foon isaatiin immoo lubbuu isaatiin utoo jedhamee keeti amma namoonni tokko yeroo dubbatan namni foon isaatiin cubbuu hojjetaa garuu akkas miti. Keessumaati akka fakkeenya tokkootti kitaaba Zeenaa Abeehu kan jedhamu irratti fakkeenya tokkotti jira. Abbaan qabeenyaa tokko biqiltuuwwan ataakiltii paappaayyaa, maangoo, abukaadoo baay'ee qaba ture. Yeroo baay'ee nama eegumsaaf bakka sanatti qaxaree nama maangoo isaa kana, abukaadoo isaa kana namni ni eegaaf ture. Garuu namoonni kun yeroo maangoon kun firee baasu jalaa nyaatanii fixanii hammaatan. Kanarratti abbaan qabeenyaa kun maal godhaa? Baay'ee waan rakkateef mala malataan nama maangoo isaa eegu jechaadha. Kanaaf maal godhaa? Nama qara dhabeeyyii tokko, nama qara hin qabne tokko achitti qacara. Lammaffaa immoo nama naafa ta'e jechaadha. Naafti kutachuu hin danda'u maangoo sana. Qaroo dhabeessis argee kutuu hin danda'u. Garuu eegumsaaf achitti isaan qaxareen. Kana booda qaroo dhabeessi kunii fi namni naafti ta'e kuni ta'anii eegaa oolu maangoo kanaa jechaadha. Booda irratti gaafa maangoon kun paappayyaan kun firii baasu urgaansa isaan kaa'uu dide. Kana booda inni qaroo dhabeessi kun maal jedha sana afaanii? Maali maangoon kun baay'ee natti urgaa'ee jira akka maagoonodha. Ati inni qaroo dhabeessaa kan akkas taatu aniyyuu kan inni ijaan argu kutuu kan hin dandeenyeyyuu hawwaan jira callisii ittiin jedha. Kottu mala tokko amalannoodhaan. Kana booda mala malatu. Qaroo dhabeessi maal jedha? Ani sin baadhaa ati immoo hin kuttaa'edha maangoo kana. Kana booda qaroo dhabeessi kun sanaafa sana fuudheeti baatee wal baataa jechaadha. Inni naafti kun gara mirgaa gara bitaattiin jedha. Kana booda achumarraa kukkutanii nyaatan. Kana booda abbaan qabeenyaa kun gaafa dhufu qabeenyi kun dhumeeraan. Ammas keessaa balleessaa kan qabu eenyudha jechaadha. Isa qaroo dhabeessadha moo sicha naafa sana? Asirratti kitaaba Zeenaa Abeehu kanarratti beektonni mana amantaa yeroo hiikanii lamaan isaanii itti gaafatamummaa qabu. Eegumsaaf isaanitti kenname waan ta'eef jechaadha. Abbaan qaroo dhabeessi suni fakkeenya lubbuudhaan fakkeeffama. Abbaan naafti sun immoo fooniin fakkeeffama. Lamaan isaaniiti wanta kana nyaatee fixe jechaadha. Waa'ee cubbuu gaafa kaasnu foonii fi lubbuun walqixadha jechaadha. Lamaan isaaniiyyuu walqixadha kan gaafataman jechaadha. Asirratti egaa cubbuun hojjennu sanaan maaliif ka'umsi gaabbii cubbuudha waan ta'eef jechaadha. Namni hoo cubbuun hojjenne gaabbii san barbaachisu. Garuu waan kufuuf waan cubbuu hojjetuuf gaabbiin isa barbaachisaa jechaadha. Asirratti egaa namni yeroo baay'ee waa'ee gaabbii kana kaasnu dura cubbuu koo seexanati na hojjechiisaa. Seexanati hojjedhu na jedhaa jedhuun. Fakkeenya moo ilaalle koo Addaamii fi Hewaa nama fudhannee muka balesiin akka nyaatan koo seexanni haala isaanitti hime malee harka isaan kutee isaanitti hin kennin. Ofii isaaniidha kan isaan kutanii nyaatan jechaadha. Yeroo tokkodha baataawii tokkotti gara abbaa Hinxoos deemee yaa abbaa yeroo baay'ee seexanni na qoree ammaate adara naa kadhadhaadhaan. Kana booda abbaa Hinxoos Waaqayyo si gargaaru seexanni akka hin qorrees Waaqayyoon si kadhaadha. Kana booda akka baataawiin kun biraa deemeen seexanni abbaa Hinxoos bira dhufee yaa abbaa Hinxoos dhugaa ani namtichi kun baataawii ta'uu isaayyuu ani hin beeku isayyuu qoree hin beeku. Kanaaf yeroo baay'ee wanta cubbuu dhufa seexanatti qabata namni yeroo baay'ee jechaadha. Garuu keessuma keenyaan waan hawwineen waan dubbannuun waan hojjennu nu qoruu danda'a seexanni garuu waan hirmaannaan keenyas baay'ee murteessaadha cubbuu hojjechuu irratti jechaadha. Gama biraatiin
Waa'ee gaabbii gaafa kaasnu qabxiiwwan adda addaa kaasuu dandeenya. Gaabbii gaafa jennu gaabbuun barbaachisa namni tokko. Gaabbuun barbaachisa. Gadduu isa barbaachisa. Deebi'uu isa barbaachisa. Cubbuu isaa himachuu isa barbaachisa. Wanta balleesseef immoo beenyaa kaffaluu isa barbaachisa. Asirratti amma fakkeenyaaf gaabbuu gaafa jennu namni tokko cubbuu hojjete sana qaana'ee sirrii akka hin taane fudhachuudha. Jalqaba irratti jechaadha gaabbuu gaafa kaasu. Gaabbuun kun immoo gaabbuun qofti immoo gahaa miti. Namni tokko gaabbeef qalbii jijjiirrata yookiin gaabbii galeessisuu hin dandeenyu. Gaabbuun iyyuu waan lama of keessaa qaba. Tokkoffaa gaabbuun gara qalbii jijjiirrachuutti nu geessa. Lammaffaa immoo gaabbuumtiyyuu gara abdii kutachuutti nu geessa. Fakkeenya yoo fudhanne amma fakkeenyaaf gaabbuun tokko gara qalbii jijjiirrannaatti nu geessa gaafa jennu Wangeela Maatewos boqonnaa 26:75 irratti qulqulluun Phexros gaafa kamisaa jechaadha gooftaa keenya Yesuus Kiristoos gaafa fannifamuuf jedhu hundumti keessaniyyuu na ganuu dandeessu jedhe gooftaan keenya gaafa bartoota isaa gaafatu qulqulluun Phexros jecha tokko dubbatee ture. Yaa barsiisaa abbaan feeyyuu yoo sirraa adda ba'e ani sirraa adda ba'uu hin danda'u jedhe. Kana booda gooftaan keenya Phexros hanga indaaqoon iyyututti na gantaa jedhee gaafa Phexrositti dubbatu yeroo sana Phexros booda irratti gaafa cinqiin yookaan dhiphinni guddaan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos qabamee gaafa gidiraa argaa turetti hundumtiyyuu duuka bu'oonni hundumti isaanii biraa baqatanii turan. Phexrosiin dabalatee jechaadha. Yeroo kanatti Phexros ati isa beektaa ati duuka bu'aasaa turedhanii gaafa warra Ayihudootaa isa gaafatan ani isan beeku takkumayyuu ani barataa isaas miti jedheeti gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin ni gane in sobes kakateera ani isayyuu hin beeku jedhee kakateera. Garuu immoo booda indaaqoon akkuma iyyiteen immoo gara laphee isaatti deebi'eeti hin gaddedha. Baay'ee gaddee boo'e gara Waaqayyootti deebi'ee jechaadha. Gadduun isaa sun gara qalbii jijjiirrannaatti isa deebiste qulqulluu Phexrosiin. Gadduun immoo karaa abdii kutachiisuutti kan nama geessu immoo keessumaa Wangeela Maatewos boqonnaa 27:5 irratti Yihuudaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irratti akka murtoon darbeen baay'ee gaddedha. Inni duran seen akkas gooftaan keenya Yesuus Kiristoos amaluma isaatiin dinqii hojjetuudhaan isaan jalaan ba'a jedhee yaadaa ture. Gaafa dhaqee qarshii 30 isa gurguratee murtoo du'aa isa fannisuudhaaf isarratti murteessan baay'ee gaddedha. Gaddi Yihuudaa asirratti ilaalamuu qaba jechaadha. Birrii 30 gooftaa keenya gurgureeyyuu hin deebiseef narraa fudhadhaa birrii kanadha. Nuti immoo kan argannu erga arganne maal godhanna birrii kanaattiin jedhan. Yihuudaan gadduun isaa gaddee ture. Gadduun isaa sun garuu abdii isa kutachiise. Deemeeti mukarratti of fanniseedha kan Yihuudaan du'e jechaadha. Gadduun Yihuudaa kun gara qalbii jijjiirrannaatti isaan geessine jechaadha. Namni tokko yoo gadde gadduun isaa sun qofti gaabbii galchuu hin dandeenye. Gaddee yoo gara qalbii jijjiirrannaatti kan isa deebisuu yoo ta'e jechaadha. Lammaffaa irratti gaabbiin maal of keessaa qaba? Gadduu of keessaa qaba. Namni gaabbii galu tokko gadduu isa qaba barbaachisaa jechaadha. Qulqulluu Phaawulos ergaa isaa gara uummata Qorontos isa lammaffaa boqonnaa 7:8 irratti waan gadditaniif osoo hin taane gaabbii galuuf waan gadditaniif gammadaa'edha. Waan gadditaniif osoo hin taane gaabbii galuuf waan gadditaniif gammadeen jira. Gadduun isaanii sana qofa miti kan ilaalame. Gadduun isaanii sun gaabbii waan galaniifidha. Kanaaf gaabbii gaafa gallu gammaduun keenya barbaachisaadha jechuudha. Namni jireenya isaa keessatti jireenyi isaatti cimnaan gadduu danda'a. Yoo immoo waa tokko yoo ta'e gadduu danda'a. Gadduun isaa sun qofti miti. Namni Waaqayyootti balleesseera. Obboleessa koo gaddisiiseera jedhee qalbii yoo jijjiirrate qofa kan inni gara gaabbiitti deebi'u jechuudha. Kanaaf Wangeela Maatewos boqonnaa 5:4 irratti warri gaddan isaan eebbifamtootadha jedha. Kan biraa gaabbiidha gaafa kaasnu waa'ee gaabbii deebi'uun barbaachisaadha. Gaabbii gaafa kaasnu deebi'uun barbaachisaadha jechuudha. Wanta hojjenne sanarra deebi'uun nu barbaachisaa jechuudha. Keessumaatii Wangeela Maatewos boqonnaa 18:3 irratti dhugaan isiniin jedhaa yoo hin deebitan ta'e akka daa'imaas yoo hin taane mootummaa Waaqayyoo hin galtanidha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yoo hin deebitan ta'e jechuudha. Badii balleessitanirraa yakka hojjettanirraa cubbuu hojjettanirraa yoo hin deebitan ta'e yaada keessan immoo akka daa'imaa yoo hin gootan ta'e mootummaa Waaqayyoo galuun hin danda'amu jechuudha. Namni waan hojjeterraa
balleessa irraa cubbuu hojjeterraa deebi'uu isa barbaachisaa jechaadha. Gaafa deebi'ee qalbii jijjiirrataa jechaadha. Kanaafidha raajicha Milkiyaas boqonnaa 3:7 irratti Waaqayyoon gara kootti deebi'a anis gara keessanitti hin deebi'a jedha. Akkasumallee wangeela Luqaas boqonnaa 15:18 irraa yoo kaasne waa'ee mucaa badee sana jechaadha. Mucaan badee mana abbaa isaarraa qabeenya abbaa isaa qooddatee gara biyya fagoo deemee qabeenya abbaa isaa sanachitti akka barbaade godhee booda irratti qabeenyi isaa dhumee mana namaatti qacaramee booyyee eegaa ture. Kan nama dhibu mucaan kun biyya sanatti jechaadha. Nyaata dhabuurra beelarraa kan ka'e booyyoon kan nyaatullee hawwaa ture jechaadha. Gaafa kana gara laphee isaatti deebi'een. Mana abbaa kootii buddeenni kan isaan irraa hafu hojjettoota meeqati jiraadheeti jalqaba laphee isaatti deebi'ee jechaadha. Laphee isaatti akkuma deebi'een garuu gara mana abbaa isaatti deebi'ee jechaadha. Abbaa isaatti deebi'ee kun fakkeenya gaabbiidha jechaadha. Jalqaba gaabbiin deebii waan of keessaa qabuuf jechaadha. Kan biraa waa'ee gaabbii gaafa kaasnu cubbuu himachuun barbaachisaadha. Cubbuu himachuun barbaachisaadha gaabbii keessatti. Keessumaatii ogeessichi Solomoon macaafa fakkeenyaa boqonnaa 28 lakkoofsa 13 irratti namni cubbuu isaa dhoksu eebban argatu. Namni cubbuu isaa himatu fi cubbuu isaa dhiisu Waaqayyo biraa eebba argataadha. Kanaaf namni kamiyyuu cubbuu isaa himachuu qaba jechaadha. Cubbuu isaa dhoksuu hin qabu. Abbaa gaabbii keenya bira gaafa dhumnu cubbuu keenya usuu irraa hambisiin jechaadha. Cubbuu keenya ibsachuu qabna jechaadha. Kanaaf waa'ee gaabbii gaafa kaasnu gaabbiin gara Waaqayyootti deebi'uudha. Murtii bara baraa jalaa ba'uudha. Gaabbiin immoo akkasuma hirriba cubbuu keessaa ba'uudha. Cubbuu keessaa ba'u dammaquudha jechaadha. Qulqullichi Phaawulos ergaa isaa uummata Efesooniif boqonnaa 5:14 irratti ati kan rafte dammaqeedha. Namni cubbuudhaan rafuu danda'a. Hirriba keessa yoo jiraate gaabbiidhaan immoo gara Waaqayyootti dammaqinaan deebi'uu danda'a jechaadha. Akkasumallee gaabbiin garbummaa cubbuu fi daabiloos jala bilisa ba'uudha jechaadha. Daabiloos jala garbummaadhaan namni cubbuu hojjete kan jiraatu yoo ta'e gaafa gaabbii galu kana jala bilisa baana jechaadha. Keessumaa wangeela Yohaannis boqonnaa 8:34 irratti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo barsiisaa turetti dhuguman siniin jedhaa cubbuu kan hojjetu hundu garbicha cubbuuteedha. Cubbuu kan hojjetu hundumtu garbicha cubbuuti. Namni cubbuu gaafa hojjetu cubbuudhaaf garbicha ta'ee jiraata jechaadha. Waaqayyo irraa adda ba'ee jiraata. Tokkoffaa cubbuu hojjechuun nama Waaqayyo irraa namni gaafa cubbuu hojjetu Waaqayyo irraa adda ba'a jechaadha. Kanaaf akkasumallee gaabbiin nama sagaagaltu durba kan taasistudha gaabbiin jechaadha. Namni sagaagalu tokko yoo gaabbii gale kabaja isaa duraatti deebi'uu danda'a gaabbiidhaan jechaadha. Kanaaf waa'ee gaabbii gaafa kaasnu waan baay'ee kaasuu dandeenya jechaadha. Gaabbiin immoo namni kamiyyuu kiristaanni kamiyyuu gaabbii galuun isa barbaachisa. Akka barumsa mana kiristaanaa keenyatti namni waggaa 7 irraa qabee hanga paatriyaarkiitti gaabbii galuu qaba. Maaliif ijoollonni daa'imaa hanga waggaa 7tti cubbuun isaanii waan hin beekneef akka cubbuuti isaanii irratti hin lakkaa'amu. Garuu waggaa 7 olitti waan of baraniif gaabbii qabachuun dirqamaadha jechaadha. Amma paatriyaarkiitti illee dabalate. Qeesiin lubni illee gaabbii galuu isa barbaachisa. Lubni luba filatee gaabbii galuu danda'a. Paatriyaarkiin mana kiristaanaallee abbaa gaabbii hin qabu. Keessumaa namoota amantiidhaan baay'ee cimoo ta'an adda baasanii qabachuu hin danda'u. Maaliif paatriyaarkiin hojii bulchiinsaa waan hojjetaniif dogoggorri tokko jiraachuu danda'a. Kanaaf paatriyaarkiin mataan isaaniiyyuu abbaa gaabbii ni qabu jechaadha. Kanaaf akka mana kiristaanaa keenyatti namni kamiyyuu daa'ima waggaa 7 irraa qabee hanga paatriyaarkiitti abbaa gaabbii qabaachuu qaba jechaadha. Tole guddaa galatooma. Egaa akkuma beekamu keessumaa yeroo ammaatti hubannoon amantootaa fi abboota bukkee jiru akka yaadamu miti. Keessumaa jireenya gaabbii wajjin wal qabatee jechuudha. Mee kanuma jalatti walitti dhufeenyi abbaa gaabbii fi nama gaabbii galuu gidduu jiru maal fakkaachuu qaba? Darbeessa haga kana jedhamee daangaan kan kennamuufidha. Itti gaafatamummaan lamaan isaanii gidduu jiru maal fakkaachuu qaba isa jedhumoo mee gara gaaffii keenya isa lammaffaatti kaasnee waliin haasofnu. Gaaffii lammaffaa kana ilaaluun dura asirratti waan gaaffii keenya kana duukaa wal qabatuun jechaadha. Abbaan gaabbii kun immoo barbaachisummaan isaas ilaalamuu qaba. Maaliif yeroo baay'ee
amantoota tokko keessaati gaaffiin bifa kanaan wal qabatee waan koofiin kaasuu barbaachise. Maaliif abbaan gaabbiin barbaachisu? Nuuntumti kallattiidhaan waaqayyootti yoo himanneeyyuu waaqayyo nu dhaga'a. Kanaaf abbaa gaabbii isin warri mana kiristaanaa kun abbaa gaabbii jettu maaliif barbaachise jechuu danda'a. Nuti garuu manni kiristaanaa keenya manni kiristaanaa ortodoksii bu'uura kitaaba qulqulluu godhatteeti waa'ee abbaa gaabbiis barbaachisummaa abbaa gaabbiis kan dubbattu jechaadha. Keessumaatii barbaachisummaa abbaa gaabbii yoo ilaalle wangeela Maatewos boqonnaa 8 lakkoofsa 3 irraa yoo kaasne namtichi lamxiidhaan rukutame tokko gara gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti dhiyaate yaa barsiisaa adaraa na fayyisii jedhe. Kana booda gooftaan keenya Yesuus Kiristoos isa fayyiseeti garuu deemiiti mataa kee lubatti agarsiisii eenyuttiyyuu hin dubbatiin jedheen. Akkasuma wangeela Luqaas boqonnaa 5 lakkoofsa 12 irratti illee bifa kanaan kaayee jira. Kakuu haaraa keessatti hojii duuka bu'ootaa boqonnaa 19 lakkoofsa 19 irratti namoonni cubbuu gaafa hojjetan duuka bu'ootota bira deemuudhaan gaabbii isaanii himachaa turan, cubbuu isaanii himachaa turan jechaadha. Kanaaf abbaa gaabbii waa'ee abbaa gaabbii barbaachisummaa abbaa gaabbii gaafa laallu bu'uura kitaaba qulqulluu qabna. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isatti bu'uursee jechaadha. Isatti hundeesse jalqabumayyuu. Maaliif abbaan gaabbii lubadha. Luba immoo hangafa lubootaa kan ta'e gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Duuka bu'oota 12niif lubummaa kan kenne tajaajilatti kan isaan baase. Isaan irraa qabee immoo duuka bu'oota irraa qabee immoo hangoon lubummaa hanga ammaatti hanga addunyaan dabartutti kan itti fufudha jechaadha. Kanaaf barbaachisummaan isaas irraa ilaaluu qabna. Abbaan gaabbii barbaachisummaan isaa inni tokkoffaan isaa yoo ilaalle hangoo cubbuu namaa aksiisuu qabu. Hangoo cubbuu namaa aksiisuu qabu jechaadha. Keessumaa wangeela Maatewos boqonnaa 16 lakkoofsa 18 irratti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos biyya Filiphisius Qisaariyaatti duuka bu'oota isaa gaaffii gaafatee ture. Dhalli namaa maal naan jedhu jennaan duuka bu'oonni tokko Yohaannis Cuuphaa siin jedhu, kaan immoo Ermiyaas siin jedhu, kaan immoo duuka bu'oota keessaa isa tokko siin jedhu jedhaniiti isaa deebisaa turan. Isin immoo maal naan jettoonnaan qulqullichi Phexros ati jiraataa ilma Waaqayyoodha jedhee gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif gaafa ni deebii kana deebisu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yaa ilma Yoonaa Simoon ati dhakaadha. Dhakaa kanarratti immoo mana qulqullummaa koo nan ijaaraa. Humnoonni Si'ool si diiguu hin danda'an. Furtuu mootummaa Waaqayyoo siif hin kennaa. Lafarratti kan hiite samiirratti kan hidhame ta'a. Lafarratti kan hiikte immoo samiirratti kan hiikame ta'a jedheeti furtuu mootummaa Waaqayyoo lubootaaf kenneera jechaadha. Luboonni qulqulluu Phexrosiif kenname luboota ammaa irratti hundumaafiyyuu kan hojjetu ta'a jechaadha. Kanaaf dabalataanis gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wangeelaa Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 21 irratti jecha tokko dubbatee jira. Innis maal jedhaa? Lubootaaf jechaadha. Cubbuu isaanii haafuuf kan jettan. Cubbuu isaanii haafuuf kan jettan cubbuun isaanii ni hafaafi. Cubbuun isaanii hin hafuuf kan jettan immoo cubbuun isaanii hin hafuufi. Kun waadaa lubootaaf kenname jechaadha. Hin haqamuufi jechuudha. Hin haqamuun. Kanaaf abbaan gaabbii baay'ee barbaachisaadha jechaadha kiristaanotaaf. Akkasumallee abbaan gaabbii nuuf kadhatu. Ijoolleen isaa gaafa gaabbisa biratti kadhannaadhaan nu gargaaru jechaadhaan. Gaafa tsoomii nuu kennu nu duukaa hin tsooma abbaan gaabbis nuuf jechaadha waa'ee cubbuu keenyaadhaaf. Gara Waaqayyootti nuu kadhatu jechaadha. Eegumsaa fi barumsa nuu kennu. Keessumaatii wangeelaa Yohaannis boqonnaa 21 lakkoofsa 15 irraa yoo ilaalle gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yaa ilma Yoonaa Simoon yookaan Phexrosiin na jaallattaa jedhe isa gaafatee ture. Yaa gooftaa akkan si jaalladhu ati iyyuu hin beektaa jedhe. Kanaaf immoo jechoota inni itti dubbatee jira. Ilmoolee koo bobbaasii, tumaaleewwan koo eegii, hoolota koo bobbaasii jedheeti isatti dubbatee ture. Kana hiikkaasaa gaafa laallu ijoolleef jaarsolii karaatti agarsiisii, dargaggoota koo immoo eegii jedheeti itti dubbate jechaadha. Kanaaf abbootiin gaabbii keenya nama abbaa qabeenyaa gaabbii galuu dhufuuf tsoomii, nama hiyyeessaaf immoo jechaadha kennaa akka inni kennu. Kanaan kaasuu danda'u jechaadha. Gara gaaffii lammaffaa keenyatti ati kaastetti gaafa deebinu hariiroon abbaa gaabbiidhaa fi amantoota isaanii gidduu jiru maal fakkaachuu qaba yoo jennee ilaalle ijoollee isaanii jechaadha. Ijoollee abbaa gaabbii hariiroon isaanii hariiroo akkuma tiksee ta'uu qaba. Tiksee tokkoo fi akka hoolaa. Fakkeenyaaf tikseen tokko hoolaan tokko amma tiksee yoo hin qabaanne yeeyyoon ni nyaachuu danda'u. Kanaaf ijoolleen gaabbii abbaa gaabbii isaaniirraa kan fagaatan yoo ta'e
barnoota shakkitootaadhaan fudhatamuu danda'u, jireenya kiristaanummaa isaaniitti laafuu danda'u, gara cubbuu hin taane keessatti galuu waan danda'uuf hariiroon isaanii walitti dhiyaachuu qaba. Yeroo jennu egaa hariiroon baay'ees walirraa fagaachuu hin qabani, baay'ees walitti dhiyaachuu hin qaban. Baay'ee walitti dhiyaachuu hin qaban yeroo hin jedhu namni gaafa baay'ee walitti dhiyaatu wal sodaachuu, wal kabajuu dhiisuu danda'a. Kanaaf baay'ee sutuun fagaatiin, baay'ee sutuun dhiyaatiin walitti dhiyaachuu qabu jechaadha abbaan gaabbii fi ijoollonni isaanii. Asumaan egaa abbaan gaabbii dirqama maalii qaba jechuu dandeenya. Abbaan gaabbii egaa akka abbaatti fudhachuu qaba. Ijoolleen gaabbii immoo akka ijoolleetti fudhachuu qabu jechaadha lamaan isaaniiyyuu. Abbaan gaabbii ijoollota isaanii barsiisuudhaan fooniif dhiiga gooftaa akka isaan fudhatan gochuu qaba, gorsuu qaba yeroo adda addaatti jechaadha. Raajicha Milkiyaas boqonnaa 1:6 irratti ilmi abbaa tajaajilaa, gooftaa isaas ni kabajaa. Ani abbaa yoon ta'e kabajni koo eessa jiraa? Gooftaas yoon ta'e sodaan naa qabdan eessa jiraa? Kanaaf abbaan gaabbii egaa sodaatamuu qaba, kabajamuu qaba. Waaqayyo biyya lafaa irratti eenyu dursa luboota nuu kenneera. Lubummaan yookaan aangoon lubummaa maaliiniyyuu bakka bu'uu hin danda'u biyya lafaa irratti. Waan feeniyyuu bakka bu'uu hin danda'u. Aangoo guddaadha jechaadha akka mana kiristaanaa keenya irratti. Akkuma gaafataan keenya kaastee abbaan gaabbii calliseema deemee tsabala mana keessa facaasee kan galu ta'uu hin qabu. Maaliif ijoollee isaa sirriitti tokko isaanii hordofuu qaba. Tokkoon isaanii immoo jireenya hafuuraa isaanii maalirra akka jiran adda baasee akkaataa isaaniitti, akkaataa ijoollota waggaa 7 isaan qabatee jiruun jechaadha. Tokko isaanii sirriitti hordofuu qaba. Akka waliigalaatti gaafa laallu namni kamiyyuu abbaa gaabbii qabaate rakkoo baay'ee keessa hin galu. Amantii isaan jijjiiruu, waan hin taane yaaduu, jaalalaan jiraachuu danda'a. Eenyu duukaayyuu akka barbaadetti waaqayyo isaa duukaa sodaa waaqayyo qabaate jiraachuu danda'a. Garuu rakkoon namaa maalidhaa? Abbaa gaabbiin qabata. Bakka gaafuma mana isaa waa tokko ta'u bicha abbaa gaabbii waggaatti waama. Inni ta'uu hin qabu jechaadha. Kiristaanni kamiyyuu hordoftoonni keenya sagantaa kan hordofaa jiran eenyuyyuu taanaan kan gaabbii hin qabne abbaa gaabbii qabate, abbaa gaabbii isaa qabate sanaan immoo abbootiin gaabbii dirqama qabu waan ta'eef waaqayyoorraa aangoon isaanii kenname akka tikee gaarii sanatti jechaadha. Hoolonni isaanii kun akka isaan hin banne itti gaafatamummaa guddaati lubootarra jira. Lubnis akka abbummaa isaatti fudhatee ijoollota gaabbii isaa kana sirriitti hordofuu qaba jechaadhaan. Maaliif booda itti gaafatamummaan kan lubaa ta'a booda irratti jechaadha. Ijoollonni gaabbii immoo dirqama mataa isaanii qabu isaanis luba qofa miti. Keessumaa abbaa gaabbii isaanii jaallachuu qabu. Jaalalaan itti dhiyaachuu qabu. Kabajuu qabu. Sodaachuus hin qabu. Yoon sodaa amma fakkeenya abbaa gaabbii isaa akkuma riyyaatti ilaalaa ta'e cubbuma isaa yoo ala jiruun itti machuu dhiisuu danda'a jechaadha. Kan biraa immoo abbaan ijoollonni gaabbii dirqama isaan qaban cubbuu isaanii osoo hin dhoskiin abbaa gaabbii isaanii itti machuu qabu. Asirratti amma macaafa fakkeenyaa boqonnaa 28:13 irratti namni cubbuu isaa dhoksu eebban argatu, namni cubbuu isaa himatuu fi cubbuu isaa dhiisu waaqayyo biraa dhiifama argataadha. Namni kamiyyuu cubbuu isaa dhoksuu hin qabu. Sirriitti kaasuufii qabu. Waaqayyo immoo hin beeka waan ta'eef namni gaafa cubbuu hojjetu hin sodaatu. Gaafa gaabbii galu garuu hin sodaata. Akkas ta'uu hin qabu jechaadha. Akkuma gaafa cubbuu hojjennu hin sodaanne gaafa gaabbii gallus sodaachuun hin barbaachisu jechaadha. Tole. Sagalee jireenyaas na dhageessisu. Egaa gara gaaffii keenyatti aanutti nuti yeroo ammaa keessumaa dargaggootattis ta'ee abboota keenya darbee yommuu ilaallu wanti isaan sodaachisu inni guddaan jira taanaan gaabbii seenuudha. Keessumaa yeroo ammaa bal'inaan wanta dhagaa jirrudha. Dargaggoota bukkeettis yommuu ilaallu immoo yeroo kanatti gaabbii galee fooniif dhiiga gooftaa fudhadhee osoo hin dogoggoree waaqa koo mufachiisee yoo jedhanii yaadoti ka'an jiru. Ofii gaabbii galuun wanta nama sodaachisuudha. Kanarras darbee immoo akka nuti gaabbii hin galleef sababa wantoota ka'an kaasuu dandeenya laata? Asirratti egaa yeroo baay'ee sababoonni namoonni hin dhiyeessu gaabbii galuudhaaf jechaadha sodaa.
Garuu asumallatti barsiisaa ilaa gaabbii galuun amma akkuma sila kaasaa turre waggaa 7 booddee namni hundumtuu abbaa gaabbii qabaachuu qaba. Waggaa 7 booda umuriin hin daangeffamaa fi gaabbiidhaaf asuma irratti tuma wal qabsiistanii nuuf deebistan. Jalqabaa gaaffii tamma kaaste si deebisee sanatti ce'uu danda'a. Amma duuttidha hin dhaabatu. Namni tokko waggaa 7 booda gaabbii yoo gale hanga gaafa boqotutti gaabbii galuun isaan dhaabatu. Maaliif? Cubbuu hojjechuu danda'a waan ta'eef. Cubbuu hojjete immoo booda irratti hin kaasna. Sadarkaawwan jireenya kiristaanii tokko gaabbii gaggeessuu keessatti jechaadha. Cubbuu inni hojjeta gaabbii galaa deema. Cubbuun hojjeta gaabbii galaa deema. Akkasumaan hanga gaafa Waaqayyoo fooniif lubbuun isaa adda bahutti gaabbii galuun isaan dhaabatu. Gama gaaffii amma keetti gaafa deebinu namoonni baay'een sababa adda addaa dhiyeessu. Sababa inni kaasuun keenyallee furmaata ta'uu baatullee sababoonni namoonni kaasan hin jiru. Keessumaati tokko tokko umurii sababa godhatu. Ani umuriin kun geenyeedha nam tokko. Amma gaafa duunu hin beennu. Dhugaadha guyyaan murtee hin beekamu. Guyyaan du'aa Waaqayyo nutti dhufu hin beennu. Daa'imummaattis nutti dhufuu danda'a. Sadarkaa dargaggummaattis nutti dhufuu danda'a. Sadarkaa dulluma jaarsummaa irratti jaarsa gaafa taanu nutti dhufuu danda'a. Kanaaf duuti ati qo'i ganaadha suuta jedhiin jedhu. Daa'imas hin fudhataa jechaadha. Kanaaf umuriin kun geenyeedhu namoonni baay'een. Wangeela Maatewos boqonnaa 24 lakkoofsa 43 irratti galanni isaaf haa ta'u gooftaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaan dhufu hin beektan waan ta'eef qophaa'aa jiraadha jedhe. Dhugumadha. Guyyaa Waaqayyo nutti dhufu hin beeknu. Hundumtiyyuu qophoofnee jiraachuun barbaachisaadha jechaadha. Addunyaa keessumaati. Addunyaan amma qorumsa cimaan irra jirtu kanarratti hundumtiyyuu kiristaanni keessumaati. Kiristaanni Ortoodooksiin qorumsa guddaarra jira yeroo ammaa. Qophaa'ee yoo jiraate malee hin ta'u. Furmaanni jiru gaabbii galee qophaa'udha. Nuti akka barnoota mana amantaa keenyatti namni tokko gaabbii galee fooniif dhiiga gooftaa fudhate kallattiimaan mootummaa Waaqayyoo gala jennee amanna waan ta'eef qophaa'uun barbaachisaadha jechaadha. Akkasumallee qulqullichi Phaawulos tokkoffaa Qorontos boqonnaa 6 lakkoofsa 2 irratti guyyaan fayyinaa har'adha jedhe. Har'adha boor miti. Boorsa boorii Waaqati beeka. Nuti waan boorii waan beeknu hin qabnu. Sa'aarraa garuu har'a jiru keessatti sa'aatii Waaqayyo fayyaa nuu kennee jirutti sa'aatii lubbuun keenya nu keessa jirutti gaabbii galuu dandeenya. Duuneennaan gaabbiin hin jiru waan ta'eef jechaadha. Lammaffaa irratti namoonni maal kaasu? Deebi'ee kufaataa jedhu. Gaabbii yoon galee deebi'ee ammasoo cubbuu hojjechuu danda'a waan ta'eef kanaaf gaabbii galuun nan barbaachisu jedhuun. Kunis sababa hin ta'u akka barnoota kiristaanaa keessatti namni tokko yoo kufe nan kaadhee amanuu qaba malee ka'ee nan kufachuu hin qabu. Kufee nan ka'aa maaliifi ogeessichi Salamoon macaafa fakkeenyaa boqonnaa 24 lakkoofsa 16 irratti tsaadiqiin si'a 7 kufaa si'a 7 kaadha. Jalqaban kufaa booda irratti hin kaa'achaa. Si'a 7 kufee si'a 7 kaa'achaa. Kanaaf kiristaanni kamiyyuu kufuu danda'a. Yoo kufe garuu nan kaa'a jedhee amanuu qaba malee sababa deebi'een kufaa maaliif tilmaamanan? Pirizaamshinii fuulduraa fudhachuu hin qabu. Nan kufadhee maaliif sodaata? Hin kufachuu qaba miti. Sila gaabbii keessa erga jiraate nan kufammoo jedhee maaf yaadda? Bakka ani kana booda hin kufu nan kaa'a jedhee amanuu qaba jechaadha. Kanaaf egaa wangeelliyyuu qulqulloonniyyuu tsaadiqiin tokko 7 kufee 7 kaa'a kan jennu jechaadha. Manni kiristaanaa keenyallee iccitiiwwan 7 mana kiristaanaa keessaa tokko iccitii gaabbiidha. Iccitiin gaabbii immoo iccitiiwwan irra deddeebi'anidha. Irra deddeebinaa jechaadha. Kana akka sababaatti kaasuu danda'u. Kan biraa sababoota namoonni akka gaabbiin galle isaan kaasan mi'aa cubbuu mi'eeffachuudha. Namni tokko cubbuun mi'eeffata. Jalqaba namni amma cubbuu gaafa hojjenne sadarkaa cubbuu gaafa laal jalqaba irratti cubbuutuun hojjetiin waa'ee cubbuu sana ajajuutti ka'a namni. Cubbuu jaje sana ofitti fudhachuutti ka'a. Wanta ofitti fudhate sana immoo hojjechuu barbaada. Erga hojjetee immoo amaleeffannaatti ta'a. Erga amaleeffateeti laphee isaa qabata. Laphee isaa erga qabate cubbuun sun lapheensa jabaataa ta'a jechaadha. Yoo nama ajjeese waa tokko gadduu hin qabu. Yoo namni rakkate waa tokko isatti hin fakkaatu. Kanaaf yeroo baay'ee namoonni qe'ee namarraa nama buqqisan, namoota ajjeesaa oolan, namoota akka barbaadanitti nama salphisaa oolan cubbuu mi'eeffatanii lapheen isaanii hadoodee jiraachaadha. Deebi'uudhaaf illee carraa hin qaban. Ati amma fakkeenya keessa kee dhaawuuf kakaastedha. Gara gaabbiitti kan deebitu jechaadha. Kanaaf mi'aan cubbuu wanti qulqulluun kun xuraa'aa isaanitti fakkaata jechaadha. Wanti gaariin kun badaa isaanitti fakkaata. Mi'aan cubbuu yoo namni mi'eeffate, cubbuu keessa yoo mi'eeffate keessaa bahuu hin danda'u jechaadhaan. Kan biraa
mi'aa jaalala waaqayyoo hin qabu namni. Namni mi'aa jaalala waaqayyoo yoo hin qabaanne sababa akka gaabbii hin galletti kaasuu danda'a jecha. Keessumaa qulqullichi Daawit faarsaa 33 lakkoofsa 7 irratti xaamu wataammiru kamayira እግዚአብሔር arjummaa waaqayyoo dhandhamaati bara. Namni arjummaa waaqayyoo mi'eeffate, namni arjummaa waaqayyoo yoo beeke gaabbii galee jiraachuu danda'a jecha. Kanaaf namni mi'aa waaqayyoo yoo dhabe akka gaabbii hin galle isa taasisa. Kan biraa immoo abdii kutachuudha. Namni abdii kutata. Keessumaa qulqullichi Yohaannis afaan warqeen maal jedhaa? Rakkoon seexanaadha. Rakkoon seexanaa inni guddaan akka nuti cubbuu hojjennu miti. Cubbuu erga hojjennee akka nun gaabbii hin galleef abdii nu kutachiisuudha. Maalidha? Amma seexanni gaafa cubbuu si hojjechiisuu barbaadu haayizoo jabaadhu. Cubbuu kun maali? Rakkoo maal qaba? Abaluun faayyoo koo hojjetaa jiru jajjabaadhu. Ittisa geessa jecha. Waama cubbuu cimaa ta'e kana waan gaarii godhe itti mul'isa jecha. Ergati cubbuu hojjettee kaatee immoo waaqayyo koo arjaa seeteeti. Arjummaa isaatti immoo nama sitti murteessaa. Kanaaf murtii waaqayyoo guddaadhaan ibidda bara baraa sana hin beektooti. Maalitti gaabbii galuuf? Amma hin saalfattu yeroo gaabbii galuuf deemtu. Jedheeti haadhuma isaayyuu maal nu gochaa deema jechaadha. Abdii akka kutachaa deemna jechaadha. Kanaaf namni yeroo baay'ee ani kanaa booda gaabbii galees maal gatii qaba waaqayyoo. Garuu waaqayyoo eenyumaafiyyuu namni abdii isaa keessa yoo gara isaatti deebi'e nama ajjeesuu kan caalu hin jiru cubbuun. Namni nama ajjeesee iyyuu waan baay'ee guddaa namarratti godhe iyyuu waaqayyoo gaabbii isaa fudhatee isa fayyisuu danda'a jechaadha. Kan biraa sababoota gaabbii akka hin galle nu taasisan keessaa turu jechaadha. Booriin galaa, qo'i duran barumsa koo xumuraa, duran gaa'ela koo godhadhaa, duran akkas godhaa jiranii reewaa tokko. Oopshinii tokko kaa'u jechaadha. Carraa waa tokko keewwachuu duran akkas godhaa. Nuti waa'ee irraa malee waan boorii waan akka ta'e hin beeknu, maal akka ta'e hin beeknu. Kanaaf turuun kun immoo kana gidduutti immoo du'uu dandeenya. Ati gaafa ati barumsa koon xumura jettu duuti immoo si fudhachuu danda'a. Gaa'ela koon dura godhadha gaafa jettu gaa'ela hin godhinu du'uu dandeessa jechaadha. Kanaaf turuun yookaan karoora baasanii waa'ee fayyinaa irratti karoora baasuun hin barbaachisu. Karoora nuti baasnu har'uma dhaabanneeti waan ta'eef jechaadha. Kanaaf turuun akka sababaatti kaasu namoonni baay'een. Kan biraa warra kaan waliin wal madaalchisu yeroo jennu namni tokko cubbuusaa abaluun koo akkasidha. Ani maaloo yoo hojjedhe rakkoo maal qaba? Dhumarratti kan hin kaasuu barbaadu namoonni tokko immoo lubni luba birayyuu maaliidhaan deema? Luboonni yeroo ammoo bakka rakkoo tokko jira amma keessumaati miidiyaa hawaasaa irratti wantoota luboota irratti haasa'amu. Phaaphaasii irraa qabee amma luba daaqoniittis haa ta'u. Lubni abaluun akkasidha. Bakka ani lubuma bira deemee gaabbii galuun maaf na barbaachisaa? Bakka lubni cubbuu hojjetaa. Kanaaf amma lubni cubbuu hojjetu kun akkamitti na fayyisuu danda'a kan jedhan jiru. Tole, egaa gaaffiiwwan hedduu jireenya gaabbii waliin wal qabatee kaasneedha kan nuti jiru. Barumsi manni kiristaanaa keenyas maal akka inni fakkaatu bal'inaan kaasneerra. Gara xumuraatti dhufaati jirra. Egaa gaabbiin jireenya keenya fooniifis ta'e jireenya keenya hafuuraatiif murteessaa akka ta'e iccitiiwwan mana kiristaanaa keessas akka inni jiru kaasneedha kan nuti jiru. Egaa kana ta'ee namni gaabbii galee foonsaadhaanis jireenya hafuura hawaasaatiinis maal fayyadama? Faayidaan gaabbii maali? Egaa gaabbiin faayidaa guddaa qaba jireenya fooniifis jireenya lubbuudhaafis jechaadha. Tokkoffaa irratti hidhaa cubbuurraa hiikamna gaabbiidhaan jechaadha. Keessumaati namni cubbuu isaa himatee luba biratti cubbuu isaa himatee lubni immoo qannoona wanta isa barbaachisu ijoollee gaabbii isaaf namticha cubbuu isaa himatuuf gaafa kennu boodarratti lubichi maal jedhaa? Waaqayyo isaa hiikuu isaa eebbisuudha. Maaliif? Angoo waaqayyo isaa kenneen immoo lubichi waaqayyo isaa hiikuu isaa eebbisuudha. Asirratti maalti jiraa? Namoonni fakkeenyaaf namni gaafa jiraatu ergamaa qaba. Bitaan mirga isaatti ergamaan jira jechaadha. Mirga isaa ergamaa ifaa jira, bitaa isaa ergamaa dukkanaa jira. Ergamaan ifaa waan nuun hojjennu guyyaa guyyaatti galmeessaa deema. Yoo waan gaarii hojjenne nu galmeessaa deema. Bitaa keenya ergamaan jiru immoo waan badaa keenya galmeessaa adeema. Gaafa murtii kanadha kan dhiyaatu. Abalabaluu kana hojjeteenna gaafa madaalliirra gaafa hojiin keenya taa'u
hojii keenya nutti murteessa waan ta'eef gaafa inni ta'u yoo waan gaarii hojjette ergamaan gara mirgaa kee jiru waan ati gaarii hojjechaa turte sii dhiyeessa jechaadha. Yoo badaa ta'e immoo inni gara bitaa kee jiru ergamaan isa dhiyeessa fuula Waaqayyootti. Yeroo lubni namni balleessaa isa balleessee jechaadha. Cubbuu hojjetee balleessaa isa balleessee Waaqayyo isaa eegu isaa eebbisuu jedhu ergamoonni dukkanaa yookaan hin kufu jechaadha. Seexanni hin kufa sirraa. Yeroo kana wanti gara bitaa kee ergamaan gara bitaadhaan wantoota cubbuu sirratti galmeessaa ture sun sirraa haqamaa deemaa jechaadha. Yeroo kana maal ta'a ergamaan mirgaa kee kan jiru kan inni galmeesse qofadha waan gaarii sana. Isatti fuula Waaqayyootti dhiyaata isaan murtiin sii kennamaa jechaadha. Kanaaf luba biratti egaa lubni akkuma dura kaasne Waaqayyo furtuu mootummaa Waaqayyo kan isaaniif kenne lafarratti hidhuu kan danda'an samii irratti illee hidhuu kan danda'an lafarratti kan isaanii kan samii irratti immoo kan hiikame akkuma jedhu Wangeela Maatewos boqonnaa 18 irratti aangoo kanaan itti amannee gaabbii gallee dhiifama cubbuu keenyarraa ni hiikamna jechaadha. Lammaffaa faayidaan gaabbii jaalala Waaqayyoo argannaan yeroo gaabbii gallutti oolmaa Waaqayyo nu oolee dhala namaa fayyisuudhaaf gidaraanni qaraaniyoo gubbaa irratti arge yaadachaa jaalalli kana caalu hin jiru. Waaqayyo ba'aanni nuu baate waanjoo du'aa nurraa barbadeessee kan inni nuu fide kana jaalalli kana caalu hin jiru dhala namaatiif jechaadha. Isa yaadachaa jaalalaan jiraanna jechaadha. Namni jaalalaan jiraatu immoo Waaqayyo duukaa jiraata. Maaliif? Waaqayyo jaalala waan ta'eef jechaadha. Jaalala argannaa kan biraa dhaaltuu mootummaa Waaqayyoo argachuu dandeenya. In argannaa jechaadha. Jireenya gaabbii jiraannu keessatti gaabbii gallee yoo jiraanne mootummaa Waaqayyoo ni dhaallaa jechaadha. Kan biraa dukkana cubbuu jalaan baana. Cubbuun namni cubbuu gaafa hojjetaa deemu garbicha cubbuuti. Cubbuudhaan dukkanaa'ee jiraata. Ifaan argu namni jechaadha. In adeema malee amma namni haala lamaan du'uu danda'a. Waaqayyo irraa gaafa adda ba'u namni hin du'a. Dhaabatee hin du'a. Wayyaa uffatee deema malee du'eera namtichi. Kaan immoo gaafa gara awwaalaa deemu hin du'a silumayyuu. Kanaaf dukkana cubbuu jalaan nu baana. Kan biraa cubbamoota irratti hin murteessinu. Gaafa gaabbii galu abaluun cubbamaan akkasidha hin jennu. Amma gaafa sadarkaa qulqullummaa yoo ilaalle namni gaafa gara Waaqayyootti dhiyaachaa deemu waa'ee namaa dhimma hin qabu. Amma namni waa'ee Waaqayyoo hin beeku waan ta'eef nama machaa oolu. Amiin immoo cubbuu waan ta'eef jecha. Taayitii namni kanaasu gaafa sadarkaan qulqullummaa kee sadarkaan jireenya fuuraa kee cimuyyuu waa'ee namaayyuu naasoftu. Callisuun hin jira sadarkaa qulqullummaa keessatti waan ta'eef jecha. Kan biraa cubbamoota jaallachuu fi cubbamootaaf gaddu. Gaafa gaabbii gallu cubbamoota hin jaallannaan. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaa dhufaatii isaallee namoonni mirga gooftaa gara mirga gooftaa mootummaa Waaqayyoo akka dhalanii isaanii murtaa'e waa'ee cubbamootaaf bu'aa turan. Kanaaf gaafa yoo ilaalle illee qulqulloonni jireenya qulqullootaa yoo ilaalle irra caalaatti kan isaanii dhiphatan waa'ee isaanii caala waa'ee cubbamootaa jechaadha. Kanaaf jireenya gaabbii keessatti gaafa gallu waa'ee obboleessa keenya sicha rakkoo keessa jiru, isa cubbuu keessa jiru sanayyuu waa'ee isaa yaadannaa jechaadha. Waa'ee isaa hin gaddinaaf jechaadhaan murtoo bara baraa sana waan beeknuuf jechaadha. Kan biraa faayidaan gaabbii kennaa cubbuu ittiin jibbinuu fi cubbuurraa fagaachuu illee hin arganna. Gaafa gaabbii keessa jiraattu kennaa cubbuu jibbuu hin arganna. Cubbuu akkati jibbitu si godha jechaadha. Dura namni amma fakkeenyaaf sababa gaabbii akka hin galle kan isaa ta'e cubbuu jaallachuudhaan gaafa gaabbii keessa galtu garuu cubbuyyuu hin jibbitaan. Cubbuuni baay'eema jibbitaa Waaqayyo duukaa Waaqayyotti dhiyaachuudhaan cubbuu hojjechuurraa fagaachaa Waaqayyo duukaa jiraattaa jechaadha. Kitaaba qulqulluu irratti immoo namoonni baay'een fayyadamaniiru gaabbii galuudhaan. Abbaa keenya Addaamiif Ewaanoo fudhannee seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 1 irraa kaasnee yoo ilaalle Addaamiif Ewaanootu gaabbii hin galle ta'e dhalli namaa fayyuu dhiisuu danda'a. Gaabbii galuu isaaniitiin Waaqayyoon kadhachuu isaaniitiin Waaqayyo dhala isaarraa dhalatee addunyaa kana du'a keessa gara jireenyaatti garbummaadhaa gara bilisummaatti dhala namaa addunyaa kana bilisoomsee jira jechaadha. Kan biraa mooticha Hisqiyaas yoo fudhannee raajicha Isaayyaas boqonnaa 38 lakkoofsa 1 irraa kaanee yoo ilaalle Hisqiyaas balleessaa tureen ergamaa Waaqayyo gaafa isaa bira deemu yaa Hisqiyaas an akka kana nurraa si jajjabeessuuf hin dhumne hin duutaati mana kee sirreeffadhu jedhe. Gaafa kana Hisqiyaas kadhannaadhaan boo'ichaan gadduudhaan gaabbiidhaan gara Waaqayyootti deebi'e. Gaafa kana ergamaa Waaqayyoo immoo lammaffaa gaafa mooticha Hisqiyaas bira deemu yaa Hisqiyaas Waaqayyo kadhannaa kee boo'icha kee gaabbii kee dhageeraa kana booda ati hin duutu umurii kee irratti Waaqayyo waggaa 15 sii dabaleera jedhe.
Kanaaf ergamaan Waaqayyoo gara mooticha Hisqiyaasitti dhufeeti boo'icha kee gaddi kee dhaga'amee jira, Waaqayyo si dhagee jira. Kanaaf umurii kee irratti waggaa 15 sii dabaleera jedheen. Maal jechuu barbaadeen gaafa gaddinu gaafa gaabbii gallu Waaqayyollee umurii gaabbiillee nuu laachuu danda'a jechaadha. Mootichi Daawit fa'aa keessumaati macaafa Saamu'eel isa lammeeffaa boqonnaa 11 irraa kaasnee yoo ilaalle qulqullichi Daawit cubbuu tokko hojjetee ture yeroo tokko. Oriyooniin ajjeesee ture. Maaliif sababa haadha manaasaa fudhatee jechaadha. Yeroo kanatti cubbuu cimaa hojjetee ture. Waaqayyo raajicha Naataan gara isatti ergee gara qulqullicha Daawititti erge. Cubbuu hojjeterraa akka inni deebi'uu qabuuf jechaadha. Raajichi Naataanis gara Daawit deemee yaa mootii biyya kana keessatti cubbuu yakka cimaatu hojjetamee jira. Namni tokko hoolota baay'ee qaba. Tokkommoo hiyyeessi tokkommoo hoolaa tokko qaba. Namtichi kuni hoolaa isaa tokko kana namticha sooressa kanatti adaraatti kennatee biyya biraa deeme. Gaafa keessummaan dhufee abbaan sooressi kun hoolota isaa keessaa dhiiseeti hoolaa namticha hiyyeessa sana jalaa qalatee. Kana mee maal jettanii murteessitu? Kanaaf qulqullichi Daawit yakka akkasii biyya Israa'elitti taataanaan immoo waan badaadha jedheeti kunimmaa harka afuriidhaan deebi'uufii qaba jedhee gaafa dubbatu yaa mootii kana ofuma irratti murteessitanii kana kan godheesiniidha. Kanaaf qulqullichi Daawit yeroo sana cubbuu al tokko hojjeteen umurii isaa guutuu boo'e. Namni cubbuu al tokko hojjeteen umurii guutuu boo'aa turu guyyaa tokko boo'uu dhiisuu danda'a. Qulqullichi Daawit garuu guyyaa sana cubbuu sana hojjeteen umuriin isaa guutuu gara Waaqayyootti boo'aa ture. Waaqayyollee laphee qulqullicha Daawit ilaalee cubbuu isaarraa isa dhiisisee ture jechaadha. Fakkeenya akkuma dura kaasne qulqulluu Phexros Waaqayyoon ganee ture. Gantummaan cubbuu caalu hin jiru. Garuu Waaqayyo namoonni akkuma Phexros yoo ganan gara Waaqayyootti deebi'uu akka isaan danda'an fakkeenya nu barsiisuufidha. Qulqullichi Daawitis fakkeenya barumsaa akka nu ta'uufidha. Kanaaf uummata Nanawwee illee yoo ilaalle Yoonaas gaabbii galaa akkas godhaan jenne gaafa deemu. Biyyi kun guyyaa 3 booda hin baddeedhe. Piroosesii gaabbii isaan hin barsiisne. Garuu guyyaa 3 halkan 3 soomuudhaan gara Waaqayyootti gaabbii boo'ichaan deebanii badiisa jalaafanii jiru jechaadha. Kanaaf kitaaba qulqulluu irratti fakkeenyota kanaan ilaaluu dandeenya jechaadha. Gaabbiirraa faayidaa guddaa argachuu dandeenya jechaadha. Egaa fooniinis hafuuraanis jireenya gaabbii jiraachuun jireenya hafuuraa waan keenyas akka inni guddatuuf darbees fooniinis eebba akka argannuuf nu taasisa. Gara gaaffii keenya isa xumuraatti yemmuu deemu egaa keessumaa dargaggoonni egaa boor mana kiristaanaas abboota keenya irraa fuudhanii kan isaan gara fuulduraatti tarkaanfachiisuu danda'an biyyas immoo booriif abdiidha waan ta'aniif jireenya gaabbii kana akkamiin kan ofii isaanii taasisanii ittiin jiraachuu danda'u. Darbees immoo jireenyi gaabbii kiristaanummaa mee maal fakkaata? Yaada goolabaas akka nu ta'uuf gaaffii kana haa ilaallume. Gaaffiin kun gaaffii baay'ee barbaachisaadha. Keessumaati jireenyi gaabbii kiristaana tokko maal fakkaachuu qaba, maal ta'uu qaba kan jedhu jalqaba irratti jireenya gaabbii kiristaanotaa haala sadiidhaan kaasnee ilaaluu dandeenya. Sadarkaa tokkoffaa sadarkaa qophiidha. Lammeeffaa immoo yeroo gaabbii gallutti. Sadeeffaa immoo gaabbii booda maal gochuu akka qabu jireenya isaa keessatti kiristaanii tokko. Kiristaanii tokko jalqaba irratti sadarkaa qophii gaabbii galuudhaaf wantoonni jireenya isaa gaabbii keessatti jiraachuu qabu keessatti wantoonni godhuu qabu sadarkaa qophii irratti jechaadha. Sadarkaa qophii kana jalatti wantoota 3 ilaaluu dandeenya waan ta'eef. Tokkoffaa irratti gaabbuu qaba. Jireenya isaa keessatti cubbuu gaafa hojjete kiristaanii tokko dafee gaabbuu qaba, gadduus qaba, deebi'uus qaba. Akkuma dura kaasaa ture jechaadha. Hin gadda akka gaddeen immoo gadduun isaa sun qofti waan hin taane gadduu qaba, deebi'uus qaba jechaadha. Deebi'ee immoo lammaffaa irratti immoo kiristaanii tokko asumaanii sadarkaa qophii kana jalatti jechaadha. Cubbuu dhiisuu fi jibbuu qaba. Jireenya jiraatu keessatti waa'ee cubbuu dhiisuu qaba. Ani hojjedhu kana godhachuu qaba. Malee irruma deddeebi'ee tariitii utuu hin beekin irra deddeebi'ee hojjechuu danda'a. Garuu immoo beekama ogeessichi Siraakmaa jedha. Arjummaa Waaqayyoo jettanii irra deddeebitanii maaliin godhina? Cubbuun hojjetinaa jedhaan. Kanaaf cubbuu dhiisuu qaba jechaadha kiristaanii tokko jireenya isaa keessatti. Cubbuu dhiisuus jibbuus qaba cubbuu sana jechaadha.
sadarkaa qophii irratti jechaadha jireenya isaa keessatti. Kan biraa sadaffaa jalatti kan ilaallu duubatti akka hin deebine murteessuu qaba jechaadha namni tokko. Cubbuu erga hojjete ani kana booda deebi'uu hin qabu. Cubbuu sanarra deddeebi'ee hojjechuu hin qabu murteessuu qaba. Ani kana booda cubbuu hojjechuu hin qabu. Kiristaanii tokko jireenya isaa keessatti sadarkaa qophii irratti kana murteessuu qaba. Inni sadarkaan lammaffaa yeroo gaabbii gallu maal gochuu qabnaadha. Kiristaanii tokko jireenya gaabbii galu keessatti immoo maal gochuu qaba jechaadha yeroo jiraatu keessatti. Tokkoffaa cubbuu isaa yaadachuu qaba kiristaanni kamiyyuu. Abbaa gaabbii isaa yookaan luba bira gaafa deemu kiristaanii tokko cubbuu isaa sirriitti yaadachuu qaba. Ani cubbuu kana yoomiin hojjedhe maal jechuu hin qabu. Sirriitti yaadatee beekee dhiyaachuu qaba jechaadha luba biratti. Maaliif gaafa cubbuu himan hunda cubbuu hojjenne jechaadha. Sicha ciccimaa dhiisnee ishee xixiqqoo qofa kan himnu miti kiristaanii tokko yeroo jiraatutti. Cubbuu hunda hojjete lubatti himuu qaba waan ta'eef kanaaf cubbuu isaa yaadachuudhaan osoo irraa hambisiin lubatti himachuu qaba jechaadha. Kan biraa qannoonaa isaaf kenname sirriitti raawwachuu qaba. Qannoonaa abbaan gaabbiis oomii jechuu danda'a, sagadi jechuu danda'a, kennaa kenni jechuu danda'a, kadhannaa godhi jechuu danda'a. Kana hundumayyuu akka abbaan gaabbii isaa kenne sanatti hunduma isaayyuu raawwachuu qaba osoo irraa hambisiin jechaadha. Isaa booda kan inni hiikaminsa yookaan abbaa gaabbii isaa biraa waaqayyo isaa eegu isaa eebbisu gaafa jedhu isaan xumurachuu waan danda'uuf jechaadha. Sadarkaa gaabbii galuu kana keessatti kan biraa kan ilaalamu cubbuu waaqayyo nuu dhiisa jennee amanuu qabna jechaadha. Abbaa gaabbii keenyaaniyyuu abbaan gaabbii keenya waaqayyoonis nuuf haa kadhatu. Nutis dhimmuma adeemsa gaabbii gochaa jiru kana keessatti waaqayyo cubbuu koo gaabbii galuu koodhaan waaqayyo cubbuu koo naa dhiisa jennee amannee fudhachuu qabna. Shakkiin barbaachisu jechaadha. Kiristaana tokkorra jireenya isaa keessatti kan ilaalamu gaabbii galee keessatti cubbuu isaa himatee keessatti lubni sun waaqayyo isaa eegu isaa eebbisu akkuma jedheen waaqayyo akka cubbuu isaa isaaf dhiise akka waaqayyo isa hiike amanee fudhachuu qaba jechaadha. Kan biraa gaabbiin booda immoo kiristaanii tokko maal gochuu qaba? Erga gaabbii galee erga abbaa gaabbii isaa duukaa jiraatee booda immoo maal gochuu qaba kan jedhu dhiigaa fi foon gooftaa fudhachuun dirqamadha. Amma yeroo baay'ee kiristaanni jireenya isaa keessatti namoonni baay'een abbaa gaabbii hin qabu. Garuu gaabbii immoo hin galu fooniif dhiiga gooftaa immoo fudhatan. Amma barbaanne gaabbii galleessa. Amma barbaanne mana kiristaanaatti deddeebines. Amma barbaanne waan tajaajila baay'ee tajaajillees gaabbii gallee fooniif dhiiga gooftaa hin fudhannu taanaan fayyuu hin dandeenye. Maaliif dubbii fayyinaa keessatti amanuun barbaachisaa akkuma ta'e, cuubamuun barbaachisaa akkuma ta'e, gaabbii galuun barbaachisummaa akka ta'e, amantii keenya hojii gaariidhaan ibsuun barbaachisaa akkuma ta'e, chaappaan inni dhumaa immoo fooniif dhiiga gooftaadha. Fooniin dhiiga gooftaadhaan chaappeffama namni tokko jechaadha. Asuma jalatti egaa kiristaanii tokko gaabbii booda dhiigaaf foon gooftaa erga fudhatee booda immoo kan isaafuu gara fuulduraatti gaabbii galuudhaaf isa ittaanuufis of qopheessee jiraachuu qaba jechaadha. Kiristaanii tokko kana raawwachuu qaba jireenya jiraatu keessatti jechaadha. Tole egaa asiinis jennee achiinis jennee jireenyi gaabbii kiristaana hundumaatiif barbaachisaadha. Gara gaaffii gosa xumuraattan dhufa obboleettiin keenya gaaffii nu ergiteen jechuudha. Egaa akkuma sila gaafficharraa dhageenyes abbaa gaabbii kan of isheen qabdu kan maatiiti kan abbaa faadha isheeti. Isaan yommuu mana keessatti xabala facaasu dhufan haadhi ishee gaafa qarshii abbaadhaaf kennan argite kun barbaachisaadha gaaffii jedhu nu kaasteedha kan isheen jirtu. Mee akka sirna mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti dhimmi kun bifa kamiinidha kan ilaalamu? Manni kiristaanaa maal nu barsiisti? Asirratti egaa kan ilaalamu gaafattuun keenya ofishee abbaa gaabbii hin qabdu. Gara mana warra ishee yeroo dhufanidha kan isheen argite. Utuu danda'ame isheenis gara fuulduraatti sagantaa kan hordofaa jirti jennee waan yaadnuuf gaafattuun illee ishee waan ta'eef abbaa gaabbii qabadhu enna jalqaba irratti isheedhaan. Gama biraatiin immoo isumaan wal qabatee abbootonni gaabbii mana deeman yeroo xabala facaasan wanti itti kennamu kun sirrii miti akka mana kiristaanaa keenyaatti. Maaliif yeroo ammaa keessumaatti gaaffii kuniin wal qabatee haalli jiru jechaadha. Namni hojiin isaatiin ibsama waan hojjetu. Namoonni baay'een abbootiin gaabbii haasaan hawaasa keessaa haasa'amu abaluun abbaa gaabbii baay'ee qabaa. Kan immoo qarshii guddaa argata. Gara dhimma hojii hafuuraa gara biizinesiitti kan geggeessan jiru. Kun
jaluma sararamee dogoggora guddaadha. Maaliif Waaqayyo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kabajni isaaf haa ta'u addunyaa kana fayyisuudhaaf gaafa dhufu gatii tokko maleedha. Waa tokko nurraa hin fudhanneen waa tokko nutti hin fudhatin gatii tokko malee bilisaan dhala namaa fayyisee jira jechaadha. Manni kiristaanaa ergamni mana kiristaanaa illee jalqabumarraa jalqabdee ergamni mana kiristaanaa namoonni kamiyyuu barnoota Waaqayyoo sagalee Waaqayyoo barachuudhaan namoota gara mootummaa Waaqayyootti geessuudha. Ergama biraan qabdu manni kiristaanaa. Hundumti lubbuun dhala namaa garbummaa seexanaa jala bilisa akka ba'u warreen du'an cubbuudhaan warreen du'an cubbuu sana keessa jiraataa ta'anii mootummaa Waaqayyoo akka dhaalanidha ergamni ishee malee mana kiristaanaa keessa ta'anii akka daldalaa sana hin ta'u. Dhuguma wantoonni akkasii mul'achuu danda'u. Maaliif gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kakuu haaraa keessatti yeroo barsiisaa ture iyyuu mana qulqullummaa mana daldalaa godhateera nama. Eenyuyyuu jecha yeroo sanatti yeroo mana daldalaa namoonni mooraa mana kiristaanaa keessa galanii mana kiristaanaa keessa seenanii yeroo daldala adda addaa daldalaa turanitti iyyuu hiikaa kitaaba qulqulluu irraa yookaan turgaamee irraa kaahinaatonni iyyuu daldala sana keessa turaniiru. Isaanuma duukaa jechaadha. Kanaaf durumarraa kaasee hin jiraachaadha waan akkasii. Namni gara biizinesiitti harkisu jechaadha. Kun immoo jaluma sararamee kan ilaalamu akka hundurra kaas hin barbaachisu. Gooftaan keenya bartoota isaatiin gatii malee kan fudhattan gatii malee kennaa jedheera. Waan gatii malee fudhan gatii malee kennuu qabna. Lubni tokko immoo gaafa gaabbii sii kennu gaafa qannoonaa sii kennee siifis tsoomee Waaqayyoon kadhatu birrii argachuu miti. Birrii argachuu barbaade namni ba'ee daldaluu qaba. Daldalee birrii argachuu danda'a namni. Garuu kun dhimma lubbuuti, dhimma jireenyaati, dhimma jireenya bara baraati. Kanaaf abbaan gaabbii tokko itti gaafatummaanti luboonni iyyuu gaafuma jalqaba muudaman kaayyoon isaanii dhala namaa cubbuu isaaniirraa isaanii hiikanii aangoo Waaqayyo isaanii kenne jechaadha. Akkuma dura kaasne aangoon lubummaa hundumaaf hin kennamne. Aangoon lubummaa luboota qofaafidha. Eenyuyyuu aangoo lubummaadhaan bakka kan bu'uu hin dandeenye aangoon biyya lafaa kamiiniyyuu jechaadha. Aangoon lubummaa guddaadha mana kiristaanaa keenya keessatti jechaadha. Kanaaf eenyuunuu biyya lafaa qofa irratti illee qofa miti aangoon lubummaa kan hojjetu. Samii irratti illee hojjeta jechaadha. Lubummaan asitti aangoo lubni tokko qabu hanga samii irratti illee kan hojjetu waan ta'eef gaafa mana namaa deeman hin barbaachisu kun. Namni tariitii kabajaaf abbaa gaabbii isaaniif kennuu danda'a. Inni akkuma jirutti garuu itti yaadanii inteenshiiniima namni biizinesii argachuudhaaf kan hojjetu yoo jiraate sirrii miti. Kanaaf akkuma gaafattuun keenya kaaste abbaan gaabbii sun mana sana deemee birrii amma kana inni hin barbaachisu. Kanaanillee wal qabate amma namoonni maal kaasu gaafa kiristinnaa kaafachuu deemanillee luboonni qarshii nu gaafatu jedhuun ta'uu hin qabu kun seerri mana kiristaanaa keenyaa qaalawaadii kan jennu seera mataa ishee qabdi. Namni tokko dirqama mataa isaa qaba kiristaanii tokko manni kiristaanaa dirqama mataa ishee qabdi. Namni tokko seera kaffaltii mana kiristaanaa barbaachisu karaa sirrii ta'een waggaatti kan kaffalu hin jira. Qabeenya qaburraa immoo dursee hangafa 10 keessa tokko Waaqayyoof kan kennu jira. Kana erga godheeti seera akkaataa qaalawaadii mana kiristaanaatiin dirqama isaa namni tokko baanaan mirga isaa argachuu qaba jechuudha. Mirga kiristinnaa kaafachuu, mirga yeroo manatti mana isaa keessa namni tokko da'uu danda'a, mana isaa eebbisiifachuu danda'a, abbaa gaabbii isaa manatti waammatee wanta baay'ee godhuuf bilisaan jechaadha. Qarshiin gaafatamu hin jiru. Qarshii namoonni gaafatan yoo jiraatan barnoonni mana kiristaanaa keenya kana hin balaaleffatti. Kana beekuun barbaachisaadha gabaabumaan jechaadha. Tole guddaa galatoomaa egaa gaaffii kana kan nuuf ergite obboleettiin keenyas immoo deebii ga'aa ta'e argatteetti jennee ni amanna. Tole egaa sagalee jireenyaas na dhageessisu egaa gaaffii kana kan nuuf ergite obboleettiin keenyas immoo deebii ga'aa ta'e argatteetti jennee ni amanna. Egaa hordoftoonni keenyas gaaffii jireenya isaanii keessatti isaan mudatu wantoota gaaffii isaaniitti ta'u lakkoofsa iskiriinii irratti mul'atuun gaaffii isaanii nu biraan akka ga'aniif immoo ergaa keenya ni dabarfanna. Barsiisaa keenyas immoo eeyyamamaa taatanii as istuudiyoo keenyatti argamtanii gaaffii ka'eef deebii waan nu kennitaniif guddaa galatoomaa. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota qophii keenyaa egaa gaaffii obboleettiin keenya nuuf ergite
bu'uura taasifachuudhaan waa'ee gaabbii kaasnee irratti haasofneerra. Torban immoo qophiilee kan birootiin gaaffii kan biraatiin immoo barsiisaa as istiidiyoo keessatti affeerrees immoo kan isin biraan geenyu ni ta'a. Torban gaarii isiniif haa ta'u jechaa kenna abbaa jaalalli ilmaa tokkummaan afura qulqulluu araarsummaan haadha keenya dubroo maariyaam eebbi tolootaaf qulqullootaa hunda keenya irra haa bulu. Sagantaa televezyiinii waldaa qulqullootaa kan biroo waliin turtii gaarii. እግዚአብሔር ጸባኦት አምላክነ